Harka fuunee akkam jirtan maatiiwwan Boruufan TV baga nagaan gara Boruufan TV deebitanii har'a wantoonni waliin laallu waan baay'ee barbaachisaa ta'ee fi fudhatamaa ta'e tokkoon isaa weebsaayitoota keenya weebsaayitii akkamitti akka divilooppii gochuu dandeenyu akkasuma immoo weebsaayitii keenya sanarraa akkamitti vaaliyuu yookaan birrii argachuu yookaan maallaqa argachuu dandeenya. Maallaqni nu argannu kun immoo haala kamiin gara akkaawuntii keenya irratti galaa. Inni jalqaba kun weebsaayitoota baay'ee haay ta'an weebsaayitiiwwan yookaan poortaalonni jiran kun maal jedhamu tokkoon isaanii waliin laalaa deemnaa jechuudha. Jalqaba irratti warroonni maatii Boruufan TV hin taane sabiskiraayib gochuun nu deeggaraa. Maatii keenya ta'aa isiniin jenna. Kanaaf haa eegallu. Jalqaba irratti wanti diimoowwan piroojeektoota weebsaayitoota fakkeenyaaf weebsaayitoota 3 kan Google AdSense'n approve godhee irraa maallaqa argachaa jiru jechuudha. Isaan haala kamiin akkan hojjedhe akkamitti akkan hojjedhe tokkoon isaanii laallaa jechuudha. Fakkeenyaaf borufan.com kan jedhu yoo laaltan weebsaayitiin kun poortaalidha, educational poortaalidha. Google'n maallaqa irraa naaf maddisiisaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf kunniin iddoo kanatti adii itti fudhadheen jira. Adii kunis beeksisa. Walumaa galatti beeksisni kun eessaa dhufa yoo jennee gaafii of gaafachuun keenya nafu. Warri beeksisa kana beeksisan maal jedhamu? Google AdSense jedhamu. Google AdSense jechuun maal jechuudha? Google AdSense jechuun akkamitti maallaqa irraa arganna Google AdSense kanarraa? Maallaqa karaan ittiin argannu beeksisa irratti beeksifanna. Beeksisa kana jechuun poortaalii yookaan weebsaayitiin keenya informaationa hawaasaaf dabarsa yookaan qaama barbaadamuuf dabarsa. Qaamni barbaadamu sun immoo qaamni dubbisu sun immoo weebsaayitii keenyarraa odeeffannoo barbaadaa jechuudha. Gaafa odeeffannoo barbaadu kana odeeffannoon biraa odeeffannoon beeksisa namni akka dubbisuuf wajjin galateeffama isa faana dhufaa jechuudha. San jechuun qaama lamatu jira. Osoo weebsaayitii keenya bira hin gahin. Google AdSense. Google'n AdSense dhaabbatni jedhamu kophee ofiisaatii kan of danda'e jira. Akkasuma immoo dhaabbanni beeksifatu tokko jira. Fakkeenyaaf dhaabbanni Abaacaa jedhamu tokko beeksisa beeksifata yoo jenne dhaabbata Google'ii kana rikweestii gaafata. Weebsaayitii yookaan piroomooshonaal aadii wayii hojjetatee qaama kana gaafata. Qaamni kun immoo weebsaayitoota barbaachisoo ta'an fakkeenyaaf lookeeshiniin keenya yoo Itoophiyaa irra jirra ta'e gara Itoophiyaatti nuuf ergaa jechuudha. Neetwoorkii keenya laalee beeksisoota Itoophiyaa wal qabatan garasitti nuuf erga baay'inaan jechuudha. Yoo laaltan weebsaayitoonni baay'een isaanii kan rileetid ta'an neetwoorkii keenyaan kan wal qabatan gara keenyatti dhufuu jechuudha. Weebsaayitoota kanarra yoo laaltan odeeffannoo keenya diteekti godha. Kan asirra jiru poortaalii kanarra jiru diteekti nuuf godhee gara keenyatti ergaa jechuudha. Kana jechuun dhaabbanni sunii fi dhaabbanni Google'ii fi dhaabbatichi beeksisa beeksifatuu fi dhaabbanni beeksisa walitti qabee gara weebsaayitootaatti dabarsu kun Google AdSense jedhama. Kanaaf haala kanaan maallaqa irraa argachuu dandeenya. Beeksisa irratti beeksifamu san dubbisuudhaan. Beeksisoota kana nu xalloo godha akka barbaannutti iddoo barbaannutti nu xalloo godhaafi. Weebsaayitii keenya irratti bakka kanatti dispileenaa godhe. Fakkeenyaaf an akkaataan itti kaawwadhe maalidhaa? Jalqaba irratti beeksisa beeksisi. Because sababni hin barbaaduuf weebsaayitii kanarratti beeksisni peejii jalqabaatirra jira. Ittaansee immoo odeeffannoowwan koo isa sadaffaa kanarratti. Ittaansee ammas beeksisni tokko akka dhufu. Ittaansee ammas odeeffannoowwan akka dhufu. Kun sababa loojikiiwwan asitti barraa'an jiru koodiidhaan wantoonni barraa'an jiru poortaaliiwwan kanarratti jechuudha. Kun weebsaayitii tokko. Inni biraa weebsaayitiin biraa immoo PDF buukiiwwan jiran. Fakkeenyaaf bookstore.borufan.com irra yoo laaltan buukistooridha. Kitaabotatu kuufameera. Jalqaba irratti beeksisatu dhufa. Ittaansee kitaabotatu jiru. Kitaabonni tarree galanii jiru. Kitaabota kan isinis dubbisuu dandeessu tokkoon isaa laaltanii baay'ee kitaabota baay'ee haay kwaalitii qabanii fi odeeffannoowwan barbaachisoo ta'an hedduu torbanitti kitaaba 2 iddoowwan garaagaraa irraa kan ofii kootii baay'inaan itti fayyadamu ablood gochaa deemaa jechuudha kitaabota kanneen. Isinis weebsaayitii kana seentanii kitaabota liitastii ta'an fi akkasuma immoo afaan Oromootiinis afaan Ingiliffaatiinis afaan Amaariffaatiinis jiru kitaabonni muraasni isaan san
torban keessatti yeroo lama kitaaba lama upload ta'uu jechuudha. Kanaaf seentanii laaluu dandeessu kaataagoriiwwan kitaabota jiranii jechuudha. Inni biraa odeeffannoowwan yeroon release godhu fakkeenyaaf Diidukeet kan jedhu yeroo education'iiwwan barbaadamu poortaaliiwwan kun afaanota garaagaraatiin afaan laanguujii PHP'dhaan hojjetame kun framework'dhaan kun wordpress'dhaan kun hardcode PHP'dhaan kan hojjetamedha jechuudha. Sababni isa kana hojjedheef riisarchiin yeroo darbe gaggeessaa turetu jira. Riisarchoota hedduun gaggeessaa ture. Qorannaawwan Google AdSense irratti gaggeessaa ture hedduutu jira. Maaliif websaayitoota akkamii approve gochuu danda'a? Fakkeenyaaf wordpressii baay'ee jaalatu haala nuyi ittiin hojjennu irratti hundaa'anii wordpressii baay'ee approve godhu, dafanii approve godhu. Wordpressii kan yeroo torban tokko keessatti approve naa godhan guyyaa torba keessatti jechuudha. Kun immoo websaayit poortaaliin kun koodiidha, framework'dha, PHP coordinator framework'dhaan hojjetame guyyaa 21tti approve naa godhan. Kan buukii kan immoo hard code'dhaan kan barraa'edha. Kun boruufam.book kan jedhu kun bookstore kan jedhu kun naannoo ji'a tokkoof torbee lama akka stoora kanatti approve ta'ee jechuudha. Maaliif jijjiiri jedhanii waan wayii iimeeliidhaan si ergu wantoota sirreessuu qabdu sirreessita, hin deebista akkasumatti sirraa kan deemudha jechuudha. Kanaaf kanatu kunniin walitti dhufanii immoo eessarra galuu Google AdSense'dha. Google AdSense kan jedhamu akkaawuntii iimeeliidhaan bakka tokkotti walitti qabachuu dandeenya. Fakkeenyaaf Google AdSense kan jedhu yoo kilik godhu akkaawuntiiwwan kootirraa hamma kanatu jira jechuudha. Isa kana tokkoon isaa laaluu dandeessu detail information isin gaafa Google AdSense akkaawuntiin keessan approve ta'u itti fayyadamaa deemtu jechuudha. Kun walumaa galatti odeeffannoo poortaalota jiran Google AdSense warra akkamitti akka fayyadamuu dandeenyu kan ittiin laaltanii jechuudha. Kanaaf websaayitoota kana irraa maallaqa argannu erga ta'e akkamitti hojjenna websaayitii kana immoo haala salphaa ta'een hojjechuu dandeenya. Karaa gurguddaa lamaan hojjenna. Tokko open source fayyadamuudhaan akka wordpressii content management system wordpressii fi Joomla kanneen fayyadamuudhaan haala salphaa ta'een edit gochuu dandeenya. Inni biraa immoo piroojeektii godhannee baay'ee isaa irratti hojjechuu dandeenya. Karaa garaagaraatiin jechuudha. Piroojeektii godhannee baay'ee isaa irratti hojjechuu dandeenya. Fakkeenyaaf wantoota jiran kan tokkoon isaa waliin ilaalaa deemna. Akkasuma immoo isa kanneen hunda isaa argachuudhaaf YouTube chaanaalii kan boruufam tube kan subscribe godhaa. Akkasuma immoo websaayitii kan websaayitoota kanneen sadan asirratti wantoota gallakkifaman duuka buutanii dubbisuudhaan akkasuma AdSense'dhaaf akkamitti akka nu barbaachisu wantoota nu barbaachisu web tools kan jedhamu akkasuma immoo yoo websaayitiin keenya immoo verify ta'e akkamitti high CPC jechuun cost per click high kan ta'an akkasuma immoo seerota jiran websaayitii akkaataa ittiin hojjechuu dandeenyu hunda isaa waliin ilaalaa deemna. Bye bye galatoomaa.